Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB daawwattoota shirri daawwattoota of laallee dabareen of laallee kan torban kana geessee jirti. Torban akkam ture guyyaa gootota eebla 15 kabajamaa ture akkamti dabarsitanii akkasumas immoo walleewwan garaagaraa baay'ee nama mirqaansan waan hedduu nama yaadachiisan torban kana ba'aa turan akkamti ittiin bohaaraa turtanii FIB no maal isin biraan gahaa ture maal irraa argattanii hunduma isaayyuu keessa deebi'aati ilaalaa isiniin jenna torban keessan maal fakkaata ture torban itti aanu torban guutuun torban gaarii akka nu ta'u dilbata kanaan jalqabna wajjiniin of laallee bareedduudhaan jechaadha. Torban darbee gaaffii tokko isinii keenyeeti kan turre mi'eessituun kan mana keessaa fayyadamnu garuu kan facaafannee hin biqille maalidha gosa isa kamiiti kan jedhu gaafanneeti kan turre egaa maamilli keenya tokko 44 irratti jalqaba deebisuudhaan argateeti kan inni jiru kaardii abbaa dhibbaa badhaasnee jirra. Gaaffiin kun mi'eessituu gosa hedduutu jira isaan kana keessaa kan facaafamee hin biqille maali eessaa dhufa facaafamee hin biqilu taanaan eessaa dhufa jechuu dandeessu garuu kan facaafamee hin biqille jira. Egaa inni kun kamidha jennee gaafanneeti kan turre maamilli keenya kan deebise kaardii abbaa dhibbaa injifateeti kan jiru jechaadha. Haloo. Akkam. FIB dabaree of laalleedhaan kan si bilbilee gaaffii jalqabaa kan deebisee isidha kaardii abbaa dhibbaa si ergineera si dhaqqabe akkam. Naqaqqabeera galatoomaan. Eenyu jedhamta eessaati kan nu ergite? Ani Dheeressaa Mangashaan jedhama. Wallagga Bahaa magaalaa Naqamteedha. Magaalaa Naqamtee kan torban kanaa magaalaa Naqamteedha kan injifatee jechaadha. Deebiinsa maal ture Dheeressaa? Deebiinsa kan akkan yaaletti ashaboo waysoo giddaa jedhetan yaale. Eeyyee ashaboo jettee nuuf ergite jalqaba kan ergeessi waan ta'eef injifattee jirta. Akkami ashabooni Naqamteetti noomishama moo eessaa dhufa? Ashaboo kana gaaduni ollaa ma arganna eessaa akka fidan garuu biran keenya. Akka hin biqillee beekta garuu eessaa akka dhufu hin beektu afaarii dhufa afaariiti kan nuu fe'amee dhufu bakka akka albuudaatti kan ba'udha jechaadha. Guddaa galatoomii waan deebistee fi kan torban itti aanus hirmaadhu siin jenna nagaa ta'e Dheeressaa. Eeshi galatooma warreeffaa baay'ee siin jaallanna fatallee qophii shirrii kana itti nuuf dhimsa baay'ee hordofna fi baay'ee jaallanna. Baay'ee ulfaadhu galatoomii nagaa ta'e hirmaannaa keetti hafu. Eeshi galatooma. Hayyee egaa torban kanaa Dheeressaa fi magaalaan Naqamtee waliigalli injifattaniiti kan jirtani. Ashaboon garuu achiin jiru afaar jira nama karaa afaar jirutu injifata jennee eegnee turre. Egaa torban kana dabareen kan Naqamtee ta'eeti kan jiru jechaadha. Isaan kaanoo Shaashamanneen akkasuma Ciroon maalitti jirtu Gujiin Booranni maalitti jirtu Salaalee Fiicheen maalitti jirtu Garba Gurraachaan fa'aa maalitti jirtu kan torban kana eenyu injifata isinii keenya gaaffii dabareessaa jechaadha. Kan torban kana gaaffiiwwan itti fufnaa torban gaarii yeroo gaarii wajjin dabarsinaa nu waliin tura of laalaa. Jirtu akkam? Girta Waaqayyo akkam? Of laallee beektu jaalattu? Baay'ee jaalanna. Of laaluuf qophootaniire maal sodaata? Hin sodaanne lakki. Hin sodaanne. Of laaleen kan keenya maaf sodaanne? Kanaaf of laaluu qophootanii jechuudha. Eeyyee qophoomne. Tolee guddaa galatooma. Torban kana keessa guyyaan gootota Oromoo kabajamee jira. Waggaan kabajama. Waggaa dheeraadha as kan inni kabajame. Guyyaa ka'umsisaa Shinnigaatti wareegamuu qabsaa'ota keenyaarraa kan ka'edha. Shinnigaan eessa godina kamitti argama? Yeroo deemanii isaanii amantiitiin akka adda addaan ba'anittidha kan isaan wareegamanii jechuudha. Biyya Keeniyaa keessa natti fakkaata. Keeniyaa keessa. Keeniyaa keessa natti fakkaata. Biyya Itoophiyaa keessa miti. Beeku. Shinnigaa. Beeku. Arree furagee? Amantiidhaan adda bahaatii gargar qoodamaa jennaan Oromummaadha jedhanii adda bahuu didanii wajjumaan wareegaman. Bakki isaa Shinnigaadha. Egaati immoo Keeniyaa keessadha naan jettee. Itti amantaa fudhannu? Itti namana.
Keeniyaa. Ati immoo hin beektu. Kan isaa fudhattaa reekan. Hin beeku waan ta'eef kan isaas hin fudhadhu hundumti keenya. Walaa ilmaa mageetti jechuus. Waan hin beekne beekadhe itti naman. Iddoo kanarratti adda baatanii waliin gallee jechaadha. Kanaaf kanuma kan keessan isinii fudhan. Galatoom akkam? Nagaami. Jaba. Jirra. Eenyu maqaan? Maqaan kee Abiib Hajjiin jedhama. Abiib Hajjii. Soomanarra jirti. Soomanarra jira. Akkami soomni? Bareedaadha. Jabaataa jirta? Jabaanis naa jabeessedha. Of laalleen kun sitti ulfaa ture sooma hojii? Ni yaala. Of laalleen keenya waan ta'eef ni laalla. Ofii keenya ofii laalla waan ta'eef. Gammadaan of laaltaa jecha? Naa malee hin sodaattu? Sodaadha. Wanti nu sodaachisu hin jiru waan ta'eef. Great. Mee haa eegalu? Ni danda'ama. Tole torban kana keessa erga 1980 akka lakkoofsa Oromootti Shinnigaatti erga wareegamanii qabsaa'onni guyyaa sanaa kaasee akka yaadannoo qabsaa'ota Oromoo yeroo sana boodas kan wareegamaniif guyyaa yaadannoo godhama. Torban kana keessas kabajameerami. Kanneen Shinnigaatti wareegaman sana godina kam ture inni iddoon isaa? Akkam ta'e? Godina Arsiiti. Naannoo Arsii jechuudha. Godina Arsiiti. Arsii kan jedhamu jira? Naannoo hin jedhamu. Arsiidha. Arsiidha. Arsii jedhama. Naannoo. Arsii. Godina Arsiiti sii qabu? Aanaadha. Godina Arsiiti. No, godina osoo hin taane Arsiidha. Arsiidha. Iddoo isaa Asnatti fakkaata. Arsii bahaa. Arsii bahaa jechuun karaa Asallaarraa naannoo sanaa jechaadha. Naannoo Asallaati. Oh my God. Shinnigaa Arsii bahaa keessa iddoo ta'e aanaa kamii? Aanaa samii xiqqoonni meelaan fudhee jira. Kanaaf Shinnigaa Arsii bahaa keessatti wareegamanii. Mee sanaan wal qabate wanni yaada gabaabduu nuu himtu jira? Wanti yaadni ibsuu barbaadu yoo jiraate an wanti isarraa baradhullee yoo jiraatu jechuudha. Wanti isarraa baratamu yeroo sanitti erboo Shinnigaa wanni jedhamee fi ummanni keenya Oromoo tokkummaa isaanii cimsanii yookiin amantiidhaa fi naannoo amantiidha irratti kan fuulleffate yeroo sanii I think Sumaalee kanatti fakkaata. Warri Sumaalee isin warri Musliim Kiristaanaa achi bahaa Islaamaa adda bahaa jedhaniiti. Nu immoo amantii keenya fi Oromummaa teenyaaf baane malee amantiidhaan miti amantii fi Oromoo walitti qabna waan jedhaniif bakka tokkotti dhumanii jechuudha. Kanaafuu tokkummaa nuuf ibsaa jechuudha nuuf. Guddaa galatoom tolchitee beekteetta seenaasa. Amma tokko. Shinnigaa garuu bakka isaa hin barta of laallee marraa barta bakka. Bara. Arsii bahaa yoo ta'e, Arsii lixaa yoo ta'e, Arsii kaabaa yoo ta'e. Nama bara. Yaa ta'u. Arsii ta'uu nama yaada. Jala murtee beeka. Akkamsin? Nagaa galata Waaqayyoo. Nagaa galata Waaqayyoo barsiisaa isee. Ulaagaa barsiisummaa guuttee dhaabattee waan hin jirreef silaas hin jennatu. Sanatti dhiyoodha nuyyuu kan inni jedhamu. Barsiisaan sitti fakkaata? Maalii barataa jaateef barsiisaa gojaan akkasitti kabajuuf yeroo baay'ee immoo kan akkasitti nagaafatu barsiisaa gojaateef kanaafan akkasii deebise. Tole of laallee jaallattu akkam? Baay'ee jaalladhaan akka gootti. Of ilaaluu nan jaalladha. Of ilaaluu nan jaalladha. Baay'ee of ilaaluu jechuun ofii komoo ilaaluu jechuun ofuma ofii. Ofii koo ilaaluu nan beeku sirriitti. Gaariidha. Gaama of ilaallee isa gosa biraati kan FIB immoo. Okay, nan beekee sirriitti baay'een jaalladha. Na baay'een of bohaarsa. Ittiin bohaaruuf qophooteen? Sirriitti. Matti bohaaru? Of ilaala. Haa ta'u gaaffii isin gaafa. Bara 1980 akka warra faranjootaatti Shinnigaatti qabsaa'onni Oromoo erga wareegamanii yeroo sanaa kaasee tokkummaa Oromoodhaaf yaadatama. Torban kana keessas yaadatamee darbe kan bara kana. Shinnigaan immoo godina kam keessatti argama? Aanaa kana. Dhiifama hin beeku. Ani hin beeku.
Bakka itti magarsaa bariin fa'aa wareegamanidha. Qabsaa'onni jajjaboon kuni amantiidhaan addan baanedhanii isin amantii musliima kiristaana adda bahaa garagara nagoraa lakki nun Oromoodha hundi keenya jedhanii wajji wareegamanii jechaadha. Bakki sun Shinnigaa jedhama. Godina kamitti argama? Dhagee hin beeku. Shinnigaa dhageessee hin beektu? Akka dhagee hin beeku. Waa'ee guyyaa qabsaa'ota Oromoo Guyyaa itti yaadatamanii kabajaman gootota Oromoo nan nagaa nan kabajasiisa. ka'umsa isaa kana hin beektu jechaadha kan ammasitti. Hin beeku. I'm sorry, what? Akkasuma tilmaamumaan Shinnigaan godina kamitti tilmaamaa? Ani sun tilmaami Shinnigaa jechuun gara eessaas jedhu gara Arsii Baalee Booranaa. I swear to God, you will be hospitalized. Shinnigaan godina sadii keessa. Lakki godina echa. Yaa gaa Sumaalonni kan itti dhiyaatanii karaa naannoo sanatti dhiyaatu naannoo. Sadan keessaa kam siyaatu? Sadan keessaa Booranaa. I'm sorry, what? Gujii. What? Bakka. Filannoo ma waan jedhamu bara. Ani kun baay'ina keessa tokko karaa fudhatamuufi garuu Booranaa naaf ta'u bakka. Kan Booranatti argama. Tilmaamaan godina kamti? Waan hin beekneef tilmaamuu hin danda'u. Ammoo narraa dhageesse. Maqichayyuu reefu wanta sirraa dhageef tilmaamuu hin danda'u. Ati Booranatti Ani Booranaa jedhiin tilmaamee. ati tilmaamuu hin danda'u hin beekus. Eebbisa of laallee marraa barta. Amma wallaalte of laalte. Baruu nan fedha. Yaa ta'u. Akkamsin? Jajjabaatu? Jajjabaan. Maqaan eenyu? Maqaan Rattaa. Eenyutti? Rattaan jedhama. Akkan Abbabaa Rattaan silaa? Eeyyee Abbabaa Rattaanadha. Guyyaa sabsaba. Guyyaa sabsaba halkanuma. Jedhama. Halkanuma. Egaa inni Rattaa ta'e ati Abbabaa ta'uu qaba. Jettee yaaddeedha. Daaniin jedhama. Daani'el Baqqalee jedhama. Daani'el Baqqalee. Caalaa Tarrafaan jedhama. Caalaa Tarrafaa waaw. Abbabaa Rattaan tokko keessin gidduutti argameera. Alaafin isaanii tokkonadha. Galatooma of laallee jaalattu akkami? Maal? Of laallee FIB. Nordofna yeroo baay'ee. Akka sirriitti haalaan hordofa. Sirriitti hordofa. Ishee filaalee baay'een jaalladhan baay'een hordofa. Of laallu ture amma akkami? Arrabe qaba filaaluu baay'ee qophaa'ee jira. Baay'ee. Mastaayisii saarame too filaalee daran namatti tola. Bareedaadha. Jalqabne. Torban kana keessa guyyaan gootota kabajamaati kan ture. Yeroo hundaa guyyaa 15 irra jechaadha kan inni kabajama eebila 15 kan lakkoofsa Yeroopiitti jechaadha. 1980 irraa kaaseeti kan kabajamu bakka Shinnigaa jedhamutti qabsaa'onni bakka itti wareegaman irraa kaaseeti. Shinnigaan godina kamitti argama reme? Shinnigaan godina sagantaa kan argamu. Indeebisan. Maal achi gaafa wareegaman wajjin ture? Shinnigaa eessatti argaman? What? Godina itti argamullee hin beeku garuu Shinnigaa seenaa isaa gootonni Oromoo yeroo baay'ee fi achitti akka wareegaman miidiyaan isaallee banameera garuu guyyaa goototaa jedhanii dheengadda irratti haasaa turan garuu godina itti argamuu fi naannoon itti argamu seeraan taa'een dhaggeeffanne garuu miidiyaa irratti dheengadda guyyaa goototaa jedhanii haasaa turan jechuudha. Tilmaamaan mee eessa sitti fakkaata garuu Shinnigaa bakki gootonni itti wareegaman kuni eessa sitti fakkaata? Mana kaabadii. Ambargama yaadachaan ture. Ambargama yaadachaan ture kina mana kaabadii. Ratta isa deebisiis. Deebisan. Anillee maqaan isaan dhaga'ama malee bakka isaallee kana jedhee murteessuun natti ulfaata baay'ee. Amma bakka hin beekamne jennee madabaruuree bira. Bakki isaa hin beekamne jennee darbuuf baay'ee ulfaata waan ta'eef beekama bakki isaa. Eessa ribannaa aannoleedha? What? I swear to God, you will be hospitalized.
Aannoleedha. What? Aha, Shinigaan iddoon isaa aannolee maqaa biraa aannoleeti jechuudha. Iddoo sanatti fakkaate malee achi miti. Garuu Daani maal jettan? Aannoleen iddoo itti gootonni biraa wareegamanidha. Shinnigaan garuu mataa isaa kan danda'e iddoo itti gootonni biraatti qabsoo kana gatii kaffalanidha. Gini eessa akka ta'e garuu jedha godina akkasiidha tilmaamaan godina baay'ee jira. Godina 20 oltu jira Oromiyaa keessa. Kana keessa tokko malee tilmaamaan waa jedha. Babarata bakka isaallee tilmaamuun natti ulfaata baay'ee bakka isaa murteessuun natti ulfaata baay'ee waan ta'eef bakka isaallee Dambidollor na yaadadha Dambidollor na yaadadha Dambidollor na yaadadha sirriimni Dambidollor ay Dambidollor miti achini kofaltare imbeekta taadha Dambidollor miti akkan yaadutti gara baha kana natti fakkaata daandii Harargeerra gara baha Harargeemini Harargeedha. What? Harargeedha. What? Harargeedha. Iddoo tokko dhaabadhu kaama Dambidollor Ay marga marraan fadheen ture gina ma yaadadha Harargeedha. I swear to God, you will be hospitalized. Akkam ishee gara Wallaggaa kanarra yeroo deemtu maqaan akkas akkasitti ka'u hin jiru beekta. Garuu gara Baalee kana keessaa laatedhee hanga ta'e na yaala. I'm sorry, what? Akkasitti yaada malee shurlii ta'e waan dubbaddu tokko illee hin qabu. Tilmaamaan gara daandii Baalee. Gara Baaleettidha jedhee yaada. Moodee Dambidollor. Amma yaadadha garuma Baalee kana ta'an suma inni jedhe. Ay marga Dambidollor natti fakkaate ture. Amma garuu Baalee yaadadheera sirriitti. Iskiirra ta'e isa jettan. Inkorrojaa jechuudha. Inkorrojaa jechuudha. Ado Rata dhiisuu anke dhiisuu wayya malee bakka isaa kana jedhee murteessuun natti ulfaata maaliif bakka isaa waan hin beekneef kana jedhee amma abuusaa waan natti ulfaatan jedha. Egaa isin lamaan Baaleetti walii galtanii inni dideera akkuma dideetti fudhannaa fi kansa. Abbabaa Rattaa sila beekuu qaba ture mini seenaa kana sirbamne Abbabaa Rattaa. Oromooni mammaaksaanis jechamaanis ergaa dabarfata. Mee jechama kana sineedha maal jechuu isinitti fakkaata? Odaa jala jira yoo siin jedhe maalidha jechuu barbaade? Ebaluun odaa jala jira yoo siin jedhe. Odaa jalan jira gaafa jettu odaani walitti qabaa Oromooti. Sabii kanaatii fi odaan jira gaafa jedhu ibsisaa maal sitti fakkaata? Odaa jalan jira gaafa jedhu waan tokko iyyuu natti hin bu'u. Aduus ta'e bokkaas ta'e waan kamiyyuu nama argatachuu barbaadeedha gaafa akkasittiin ibsu jechuudha kan isaa waan ta'eef. Maa babbaqataa deebista garuu. Sodaachaan jiru. Sodaatiin Oromiyaa keessa battaqa. Oromiyaa keessa sabiin jiru baan sodaadha. Wanti sodaatu hin qabu. Tole haa ta'u odaa jala jira ebeluun odaa jala jira yoo siin jedha maal jechuu sitti fakkaata? Gaaddisa jala jira jedhee man fudhadha bakka addana kanarratti xiqqeessa yeroon ibsu gaaddisa jala jira. Gaaddisa jala jira birbirsa jala yoo ta'e gaaddisadha. Gaaddisadha garuu hundumtisaa odaan immoo beekaa keessumatti karaa Oromummaa keenyaatiin odaatiin faa ibsanna karaa biraa. Fakkeenyaaf jarri warri kaan odaa argan kan isaanii jedhanii fudhatan kan keenya fardoota faa manaamni kan warra nu jalaa hatan sana faa fardaata sana gaafa argan hankeenya jedhu garuu kan keenya dhan hatameedha nuti odaan keenya immoo fudhataniyyuu. Kanaafuu gaaddisa Oromoo. Gaaddisa jala jira jechuudha. Jechama fakkeenyaaf nyaara addattee yoo jenne safuu wallaaltee qaanii wallaaltee jechuudha. Ebaluun odaa jala jira yoo jenne maal jechuu sitti fakkaata? Ebaluu odaa jala jira jechuun akka kabajaadha jechuun odaan immoo iddoo kabajaati iddoo abbootiin keenya yookiin uummanni Oromoo jala taa'ee aadaaf safuu isaa yookiin gadaa walii kennuun jira dubbiidhaaf iyyuu jechuudha jala taa'ee waliif ibsuudha. Akka kabajaatti jechuudha. Iddoo kabajaa wayii jira jechuudha. Iddoo odaa jala jira. Ebaluun odaa jala jira. Inni iddoo kabajaa wayii dhaqeera jechuudha. Iddoo kabajaa dhaqeera jechuun inni aadaadhaan bulallees jechuu dandeenya jechuudha. Aadaadhaan bula. Aadaadhaan bula. Safuu beekas jechuu dandeenya jechuudha. Maaliif jala taa'ee qofa yoo osoo hin taane namni sun gaaddisa odaa jala namni taa'e tokko waa beekaa jechuudha. Akkas natti fakkaata akkasitti badda.
Kaba iddoo kabajaa isa jedhu caalaa amma reefu waan itti dhiyaateef akkuma deebisteetti rakkoon qabu. Tafuu beeka jettee atillee odaa jala jira jechuun seeraan bulaa jira, seera beekaa, seeraan bulaa jira jira. Akkas yaa. Kanaaf gangalattee ma bira geesse. Yaa'u try until you die kan jedhamu tokko jira. Yaalii keessa ittuma himatti baani akkas. Jechama ebeluun odaa jala jira. Siin jedhee namni tokko maal jechuu barbaade sitti fakkaata. Fakkeenyaaf ebeluun nyaara haaddatte yoo jedhe aadaa gattee akka jechuuti miti. Qaanii wallaaltee akka jechuuti. Akkuma kana jechamni kan waan tokko dubbatamee kan itti waa biraa ibsan jechaadha. Odaa jala jira yoo siin jedhanii maal jechuu sitti fakkaata? Odaa jala jira jechuun odaan aadaa Oromoo biratti seeraan beekama. Jechaan uummanni Oromoo seera kan tumatu, seera kan baafatu, kan namoota wal araarsifatu odaa jalatti. Nam tokko ebeluun odaa jala jira gaafa jedhamu namni suni seeraan jiraachaa jira, seera jala jira. Aadaatiin waan hundumaatiin of eegee jiraachaa jira jechuudha. Seeraan jechaadha. Odaa jala jira jechuun seeraan jiraachuu. Ati maal jetta? Itti walii galtaa? Seera jala jira jechuu hin danda'u. Maaliif bakka itti taa'anii seera tumatanidha malee odaan sun seera miti. Kanaafuu gaaddisa jedhee beekadha. Gaaddisa. Gaaddisa jala jira. Yoo makaniisa taa'ees yoo gaaddisni inuma jira. Yoo birbirsa ta'ees inuma jira gaaddisni. Odaa jalas jira gaaddisni kanaafuu gaaddisu. I swear to God, you will be hospitalized. Gaaddisumatti naafa qabamu malee seera jechuu. Kanaaf odaa jala makaniisa jira yoo jedhames walumatti akkasuma jedhama. Maaliif odaa jala taa'amee seeratu tumama malee odaan ofiisaadhaa seera miti. Gadaa jala faa jira to'ati naan jettee seera jala jira jedhee itti deemuu nan danda'a. Garuu odaa jala waan jetteef gaaddisa jala jira jedhee mani deebifadha. Galatuma isin toleera itti fufnu? Gaafii shanan tokko isin hafe. Ganaamu. What? Ganaamu. What? Ganaamu. Caalaa si deemsaa olee waan ta'eef dabalame gaarii nutti fakkaata. Abbaa baarattaadhaaf. Qoffataa inni deebise waan ta'eef isaan gaafachuu dandeessu. Keessa inni gaafii tokko isin gargaareera jabeesse daaniini amma abbaa baarattaa fi caalaan. Isa gaafii gaafatu. Jechaman sin gaafadhu. Ebeluun nyaara haaddattee yoo jenne qaanii wallaaltee jechuudha mitiire. Bifa biraatiin yeroo himamu. Ebeluun odaa jala jira yoo jedhame maal jechuu isinitti fakkaata? Maal jechuu sitti fakkaata abbaa baarattaa? Odaa jala jira jechuun gaaddisa jechuudha. Odaanis akkuma Oromootti gaaddisa jala jira jechuudha. Akkan yaadutti jechaadha akkasumatti fakkaata. Ati maaliif akka Dabra Tsiyoon sassaalfachaa soota? Wanta salfadhu qaba tokko. Dabra Tsiyoon salfata ture. Magnichaan isaa fakkaata kaasaa. Warree salfin barbaachisa jemmee ani salfanne akkan waan ijootti odaa jechuun gaaddisa odaa jala jira jechuudha. Gaaddisa jala jira jechuudha. Daaniin maal jettee ebeluun odaa jala jira yoo jedhan bifa biraan dubbachuu barbaadeeti namni sun. Kanaaf namni sun maalitti jira jechuu barbaadeeti. Odaa jala jira caalaan odaa jala jira yoo siin jedhan maal siin jechuu barbaade? Dhaqeema odaa jala taa'ee jechuudha. Bargit karaa lama hiikuu dandeenya. Soorgoo fi sookkoo qaba. Jechi kuni tolaan odaa jala taa'e yoo jenne asii achiisaa yeroo ibsinu odaa jala taa'umsaa akkasumatti gaaddisa odaa jiraayyuu isa jala taa'ee jechuudha. Jechi dhokataansaa immoo Oromoon odaadhaan bakka bu'a yookiin iddoon seenaan Oromoo kan inni ittiin ibsamu yookiin gadaa siistemiin kan inni ittiin ibsamu odaadhaan waan ta'eef odaa jala taa'e jechuun sirna gadaa Oromoon ittiin buluun geggeeffamaa jira. Isaan jalatti hammatamee isaanii wajjin geggeeffamaa jira jechuu barbaadeetii yeroo yaadde. Ole caalaan maal jetta? Tarii daaniin odaa jala taa'e gaafa jedhamu odoo karaarra deemaa jiru tarii yaa dadhabee yookiin aduun gubeennaan goree haara galfachuu danda'a. Yookiin immoo birbirsas makaniisas ta'uu danda'a namni isa sanaaf goruudhaaf odaa barbaaduun qabu. Jechamni kun jechama ebeluun odaa jala jira
siin jedhu odaa jala jira yoo siin jedha maal? Walii odaa jala jira jechuun nama wal taraarsaa jira. Akkasuma jechuun nama odaa jalatti isaa wal taraarsanii jiru baay'ee. Nama wal taraarsaa jira. Odaa jala jira jechuun nama wal taraarsaa jira wayi nama wal taraarsaa jira jechuudha odaa jala. Namni achi aadaa odaa jala taa'ee barata. Akkasumatti nama jaarsummaa namni jala taa'aniitu miti odaa jala jira jechuun nama wal taraarsaa jira jechuudha akkasumatti. Okey tilmaama baay'ee gaggaariidha garuu daaniin amma sirriitti deeffateera. Sirna sanaan bulaa jira yookaan namni sun odaa jala jira yoo siin jedhan seeraan bulaa jira nama seeraan bulaa jirudha safuudhaan bulaa jira siin jechuudha. Waan biraa ibsuu yoo barbaade baluun caalaan odaa jala jira yoo siin jedhan nama seera beeku nama sirna beekee bulaa jirudha jechaadha. Waliigalee? Waliigaleera. Kan xumuraadha. Ana argatee. Ana argatee. Anis argadheera. Gaaddisa jechuudha. Akka kotti akka yaadatanii gaaddisa. Jechuun birbirsiisii baargamoonis gaaddisa qaba. Manni nuni akka hundumtisaa yommuu itti kan jiru akka odaatti fudhanneeti bakka gaaddisatti akka aragalfii waa tokkotti bakka aragalfii. Naga daawwattoota akkuma waliin bohaara jirrudha of laaleen kan torban kana akka ilaalaa jirtan baay'ee namatti tola irra caalaa egaa kan gaafataa jirru xiyyeeffannaan keenya torban kana keessa maali kan kabajne maal xiyyeeffannaan keenya maal irra ture isa jedhu finneeti gara gaaffiitti kan oomne guyyaan goototaa Eebila 15 yeroo hundaa kan kabajamu waggaa waggaadhaan wareegamtoota Shinigaatti wareegaman waliin amantiidhaan addan baanu Oromummaa keenyaan wareegamna wajjin oduunis jiraannes wajjumaani qabsoon keenya waliin Oromummaadhaaf malee amantaadhaafis yookaan faayidaa biraadhaaf miti jedhanii irbuu walii seenanii warreen wajjin wareegamanii irratti xiyyeeffanneeti torban kana kabajnee jirra. Eessatti wareegaman Shinigaatti. Shinigaan godina kamitti argama? Oromiyaa keessa miti, Arsiis miti, Baalees miti, Booranas miti. Egaa Soomaaliyaa keessattidha kan isaan wareegamanii Shinigaa. Iddoo kanatti wareegama addaa kan isaan kafalchiise warreen Soomaalota yookaan biyya Somaalee keessatti bakka qabsoo biyya kana dheessanii qabsoo isaaniitti fufsiisuudhaaf yeroo deemanitti Somaalota harka galaniiti rakkoo kana keessatti kan kufanii Jaal Magarsaa Bariifaa dabalatee jechaadha. Egaa kuni yeroo itti qabsoon Oromoo yerootti ittiin haaromu ta'eeti yaadatama kanneen wareegaman akkasumas kanneen wareegama qaalii kaffalan itti yaadachuudhaa fi kanneen hojii gurguddaa hojjetan qabsoo Oromoo keessatti hojii gurguddaa kanneen hojjetan kan ittiin yaadatamudha guyyaan kun jechaadha. Kanneen lubbuun jiranis kan lubbuudhaan hin jirres yookaan kanneen wareegaman dabalatee jechaadha. Shinigaan godina Oromiyaa keessatti yookaan immoo aanaa Oromiyaa kamiyyuu keessatti argamu tun taane Soomaaliyaa keessatti bakka itti wareegamanidha. Kun bakka yaadannoo bakka haaromsaa qabsoo Oromoo ta'eeti kan inni yaadatamu jechaadha. Gaaffiin itti aanu ebaluun odaa jala jira yoo jedhame haasaa keessatti jechama keessa ebaluun odaa jala jira yoo jenne seeraan bulaa jira. Sirnaan bulaa sirna qaba safuu beekee seeraan bulaa jechuu barbaadeeti malee gaaddisa ebaluun muka jala jira jechuu dandeenya jechaadha. Odaa qofatti baasuun barbaachisaa ta'een argamu. Seera yoo ta'e malee jechaadha. Kanaaf seeraan bulaa jira. Namni kun seera beeka. Sirna qabeessadha jechuu barbaadameeti jechaadha. Namni tokko ebaluun odaa jala jira yoo isiniin jedhee seeraan bula nama seera beekudha. Nama sirna beeku sirna qabudha jedhamu barbaadeeti jechaadha. Gaaffileen keenya ittuma fufanii jiru. Isin bashannanaa keessatti of laalaa nu waliin turaasiniin jenna 74 irratti egaa hirmaannaa keessan ammas akkuma ammaallee hirmaataa jirtan isin eegnaa hirmaadhaa isiniin jenna keessatti of laalaa xumura irratti immoo gaaffii tokko torbaniif kan keenyu isinii keenya dabarraa jechaadha. Ammas nu waliin tura. Wallee torban kana keessa baay'ee daawwatamaa jiru kan Andu'aalam daawwattanii tole yaada. Daawwadheera. Tole egaa achi keessatti Addis Ababaa biyya Kachamaallee maal barbaadame itti filligaallee. Maal jedhu? Maal barbaadame itti filligaallee. Mee ani amma yoona Kachamaalleen maal akka ta'e hin beeku maal isinitti fakkaatame? Kachamaalee maal sitti fakkaate? Makiinaa irratti waan argamu tokkodha. Kachamaaleen makiinaa irratti waan argamu.
Makiinaa irratti namni argamuu danda'a. Wanna baay'ee konkolaachisaanii kan mi'ooti makiinaa jiru maal makiinaa irratti waan akkasitti dhagee waan ta'eefin sitti dubbadhe. Innis shaggar baana kaachamalleen kaachaa jedha. Kaachamalleedhaan deemna akka jechuuti. Akkasidha yaadisaa jechuudha. Wanti kaachamallee wanti jedhamu sun makiinota gurguddaa irratti wanta argamu natti akkasitti dhagee garuu akkaataa isaa siibsuun isaan rakkisa. Atoo maaltu fakkaata? Ooyuu yaadaan jiru naagalaan jiru. I'm sorry, what? Ooyuu yaadaan jiru naagalaan jiru. Muuziqicha akkamitti dhaggeeffata? Dhaggeeffadhe akkasumatti malee achirratti naan galle. Kaachamalleen garuu maal barbaadda jedhee minti falligaallee jedhee lamaan isaatiin sirbuun isaa maal sinitti fakkaata ergaan isaa? Akka warra sanaaf galuuf jedhee yaada. Warra afaan sana hin beekne. Warra afaan Oromoo hin beekne maal barbaadda jechuun minti falligaallee jechuudha. Jechuudha jedhee akka isaaniif galuufidha jedhee yaada. Atoo akkamitti maal barbaaddan biyyi kan keenyaa akkas jechuuti yaadisaa jechuudha. Addis Ababa biyya Kaachamallee maal barbaadda minti falligaallee? Biyyichi kanuma keenya maal sitti fakkaata jechuun gaafan siin jedhu gamta kan siibsu gaafan yaadu biyyi kan keenya akka barbaanne yoo keessa deemne akka barbaanne yoo keessatti sirbine wanta si gashuun qabudha. Akkasitti nu badhaan. Fudhattee yaada? Moo kanuma kee jette? Bakka fudhadheera. Jaraaf jetteeti? Sirriitti naa ibsite. Akkuma inni jedhetti jechuudha. Dhuguma Addis Ababa Finfinneen kan keenya waan ta'eef akka isaaniif galuufis maan barbaadde yeroo jira miti ture akkas jedhee yaada. Kanaaf abbummaan isaa keenyadha waan jedhu kileem gochuuf intini jedheeti. Mormiitu jira jechaadha kan keessa miti kan jedhu. Jiru kan keessa miti kan jedhu. Inni immoo ofitti amanummaatiin bakka intini isa keessaa ka'eetiin kan keenya dhadhee maal barbaadda minti falligaallee jedhee. Afaan isaanii galu. Akkasitti isaaniif galuu danda'a. Afaan Oromootiin isaaniif galuuf dhiisee dideera waan ta'eef lamaan isaatiin. Yaadi isheen siifte sirriitti nan fudhadhaani. Biyyichi kan keenya garuu biyyichi kan keessan miti. Wanta jedhanii fi minta falligaallee jedhee ibsuuf yaale jechuudha. Akka isaan nagaan akkuma isheen jette akkasitti nu muuziqaa kan Andu'aalem torban kana hordoftee dhaggeesse. Irra dhaggeeffadhee jira guutuutti dhaggeeffannee soomatu seenee soomaan inni jedhuuf. Sana wallee dhiiste. Haayilaayitii isaa dhaggeeffadhee jira. Achi keessa walaloon isaa Addis Ababa biyya Kaachamallee. Minti falligaallee. Addis Ababa biyya Kaachamallee maal barbaaddaa minti falligaallee jedha. Addis Ababa Kaachamallee shaggar baana Kaachamalleen kaachaa. Dhugaan dhiigaa kun nama maraacha. Nama maraacha guutuu isaa akkasitti haayilaayitii isaa dhaggeeffadhe keessatti ilaalle. Amma jechi Kaachamallee jedhu kun deddeebi'eera. Kaachamallee maali? Kaachamallee akkanatti fakkaatutti Kaachamallee jechuun irra deddeebii natti fakkaata. What? Irra deddeebii natti fakkaata. What? Irra deddeebii natti fakkaata. What? Irra deddeebii. Addis Ababaan biyya irra deddeebiidha jechuudha. Irra deddeebii akkasumatti fakkaatan akkasumatti. Addis Ababa biyya irra deddeebiiti jechuun irra deddeebi'anii wanta sana itti raawwatanii jechuudha akkasumatti fakkaata. Iddoo sanitti kan raawwatanii jechuudha. Addis Ababa yookiin Finfinneetti deddeebi'aa wanta tokko kan raawwatanii akkasumatti fakkaata. Finfinnee yookaan Addis Ababa bakka itti deddeebi'an jechuudha. Gaariidha mee deebii isaa hin argatta of laalleerra. Maal barbaadda minti falligaallee Addis Ababa biyya Kaachamallee jechuun isaa garuu ergaan isaa maal sitti fakkaata akkasumatti walaloon sun qobaadha. Maal barbaadda minti falligaallee jechuun gama biraatiin wanti ati barbaaddu maal barbaadda iddoo kana dhuftee maal barbaadda. Iddoon sun maali? Kan eenyuti iddoon sun? Kan keenya irraa maal barbaadda as dhuftee jechuu akkasiiti. Akkasitti sii galee. Kanaaf namni inni gaafatamu wayii jira jechaadha kan biraa. Afaan biraatiin kan inni gaafatamu. Afaan biraatiin jechuun warra hin galleefis ta'ee ayidooloojiidhaan I think galuufii danda'a. Nama hin galleef immoo inni ibseefii jira keessa miiksi godhee jechuudha. Minti falligaallee jechuun afaan Oromoodha? Afaan Amaaraati inni jechuudha afaan keenya miti. Maal barbaaddaa jechuudha. Akka jaraa galutti jirami sookoof sorgoon sun keessaanii jechuu akka dubbii. Akka warra illee tuquu natti fakkaata. Warraaf sirriitti ibseera natti fakkaata.
Okay, warra maal barbaadda warra hin beeknetu afaan sanaan akka baran. Akka baraniif yaa. Dhaggeeffaniiru sirriitti. Baay'ee nutti toleeras. Baay'ee nutti toleeras dhaggeeffaniiru sirriitti. Akka isinitti tole yaandoo haallimatti isiniin himaa. Achi keessa walaloon isaa kan Siisaayitu barreesse kennee fi Addis Ababa biyya kachamaallee. Maal barbaaddaa min tuፈልጋለህ? Maal jedhamee atus jedhu? Ana amma sirraa dhagaa jira. Wallee masaatu. Muuziqicha dhageera garuu seeraanii hin dhaggeeffanne akka inni torban kana keessa ba'ee nan beeka. Jechitti ammaa kana lamaan namni baay'een ijaasuu fi muuziqicha caalaa namarraa dhageera. Shaggar baanaa kachamalleen kaachaa dhugaan dhiigaa kun nama maraachaa jedha. Deebi'ee ammas immoo Addis Ababa biyya kachamaallee maal barbaaddaa tuፈልጋለህ jedha akkuma ni ergaasaas natti himtu kachamallee maal akka ta'e garuu natti himtu. Ani baay'ee jechicha anaaf haaraadha. Kachamalleen haaraadha. Garuu iddoo Andu'aalem sirba sana baasee qorachaan ture namoota beekanis warra na caalanis namoota baay'ee gaafachaan ture. Gaafa isaan ittiin nan gaafadhu maal naan jedhani kachamallee jechuun baasii makiinaatti nama geejjiba isa jedhee natti himani kachamallee jechuun jecha. Na akkasitti dhagee kachamallee maal akka ta'e namoota gaafadhe. Atoo kachamallee isanni jedhee beektamoo kan biraa beekta? Anis isuma inni jedheen beeka. Addis Ababa biyya kachamallee gaafa jedhu wanta inni biyya makiinaa bichaa jechuun kan socho'u Addis Ababa keessa isa bichaadha. Kanaaf wanta jedhe wayii natti fakkaata. Kan biraa immoo warri dhufan kan warri kachamallee deemanii jechuudha. Gara Finfinnee gaafa dhufan kachamallee dhufu malee kan biraan ittiin dhufan hin qaban. Isa kanaaf jedhee laataa jedhee. Kachamalleen konkolaataa kan ittiin dhufan jechuudha. Warra ittiin shaggar dhufan sin jechuu barbaadani. Kan eenyu ittiin dhufuu danda'a kachamallee? Garuu akkuma inni jedhee geejjiba uummataati. Geejjiba uummataa isa durii. Garuu modeelli kachamallee jedhamu jira. Normaali ani modeela isaarreen beeku. Akkuma BMW, Suzuki maal jedhani kachamallee an jedhamu turee laata. Dura akkasumatti natti fakkaata akkuma baasota gara baadiyyaatti nama geejjibsiisan wantoota amma dhufanii Toyota, Suzuki, Raava4 ምናምን jedhi makiinonni adda addaa dhufanii akkuma sana kachamalliinis natti fakkaata hin beeku dhugaa sirrii ta'uu isaa hin beeku garuu akka yaada kiyyaaf akka beekumsa kootti waan akkasii natti fakkaata. Kachamallee waan ture sitti fakkaata akkuma wanta jiru natti fakkaata modeela isaa beeku baadhus fakkaata irrayyuu jiran jedhaan. Suzukiin fa'aa oomisha Jaapaanidha. Kachamallee no kana eessaatti sitti fakkaata? Ani hin beeku isa kan eessa akka ta'e hin beeku isa gin. Volks Jarmanidha. Hyundai isaan kun gara Jaapaanii fi Kooriyaa fa'aati. Kachamallee eessa sitti fakkaata? Modeela konkolaataa ergee jettan Toyotaanis warraan alaati. Kachamallee eessa tureettanii yaaddu? Hin beeku. Kan eessa akka ta'e hin beeku. Biyyoota baay'inaan konkolaataa oomishan keessaa tokko tilmaamaan jedhama. Tilmaamuu hin danda'amu. Ammas kan inni jechaa jiru ani hin beeku baay'ee. Innaa kan hin beeku immoo dinnan tilmaama kachamallee kan inni oomishame biyya baay'inaan kan makiinaa oomishni beekamu biyya Jaappaan. Jaappaan natti fakkaata. Kachamallee Jaappaan. Yoo ta'e immoo Jarman namaa ta'u. Jarman Eeshiyaa fi Awurooppaa erga takka guutuu hin dandeessu. Jarman naaf haa ta'u bakka. Jarman kachamalleen Jarmanii oomishamee biyya kana dhufe. Ati hoo maal jedha? Salphuutti deebifachuu nan danda'an jiru. Kanaaf amma qorattutti keenyu deebisa. Naaf ta'u natti tola yoo ta'e utuu naa ta'e natti tola. Assignmentii moo teekaawwee jennare. Taanan natti tola. Maaliif ofii koodhaa deebicha waan argadde natti tola assignmentii naa godhisa kana qoradhee isa dhufuurratti siin deebisa. Garuu modeela makiinaa wayii akka ture itti walii galteera. Isa itti walii galeera seena. Maal barbaadda min tuፈልጋለህ jechuun isaa garuu ergaan isaa akkamitti isinii galee? Addis Ababaan biyya kachamallee maal barbaadda min tuፈልጋለህ maaliif afaan kana walitti makee maaf jedhee isinitti fakkaata? Maaliif akka walitti makee chaan sirbisaa baay'ee namatti tola. Kana ta'anii immoo kan inni walitti makee yaa'u sookoof sorguu qaba natti fakkaata. Gaafa dhaggeeffadhu innaa
No, isti sirba. Addis Ababa biyya kachamallee maal barbaada minti fallegaalee. Akkas jechuun isaa biyyi Finfinneen kuni biyya maalti biyya fardaadha biyya fardi as keessa guuteedha malee biyya makiinaan adda addaa gosa adda addaa as keessa guutee miti. Inni as keessaa maal barbaadda jechuun barbaada natti fakkaata. Biyya kachamallee jechuun biyya fardaati reeti maa deebistee moo waanuma jedhu. Goreechaadha. Ichaan biyya yaa bakka hin beeku hiikaa. Sitti hafu mee ishee wayyatee naa sitti hafu. Maal barbaadda minti fallegaalee jechuun isaa tariigaan nagaanii abbaa biyyaa ta'ee gaafachuusaadha. Maal barbaadda jedhee Oromooni afaan kanaan isa dhufee gaafachuusaadha jedhee yaada. Keessumaa wayii dhufee seeneera maal barbaadaa jirta? Jedhee minti fallegaalee gaafa gaafatu afaan isaaniidha wanta gaafataa jiru wayii natti fakkaata abbaan biyyaa jechuudha. Keessumaa gaafatee jechuudha. Akkasitti hin deebifadhaan. Approximately kee baay'ee filatamaadha. Harka dhahiif ishee. Isa caaluun koo natti toleera. Wallee Andu'aalem kan gidduu kana argitanitu? Gidduu kana? Raasee kan Andu'aalem Gosaan kan wallise. Argeerani. Achi keessa walaloonsaa Addis Ababa biyya kachamallee maal barbaadda? Maal barbaadda jedhee isarraan fadheera gin waan biraa jechuun hin danda'a. Isa dagadheera garuu. Addis Ababa biyya kachamallee maal barbaadda minti fallegaalee jedha. Jedheera sirriidha. Akkasumadha deebichi. Maal barbaade dhuftee natti fidde jechuudha? Maal jechuudha? Utuun sin gaafatini deebisaa harta waan sin gaafanni deebisaa harta. Ittuma fufime. Na barbaacha natti fiigaa dhuftee jechuu barbaade? Ila shaggar baanaa kachamalleen kaachaa dhugaan dhiigaa kun nama maraachaa Addis Ababa biyya kachamallee maal barbaadda minti fallegaalee jedha. Kachamallee maali mee? Kachamallee maali? Mannaan gallenayyuu. Gin biraazarii koo kanatti miti makiinaa wayii natti fakkaata kachamallee. Dur makiinaa. Akkuma Toyotaa fa'aa jechuudha. Waan akkasii biratti fakkaata. Akkuma fakkeenyaaf sirba jireenyaa tokko irratti makiinaan obbo Maariyoo waan tokko dhaggeeffattee beektaa? Makiinaa obbo Maariyoo kan jedhu jira? Beekaa inni kunis kachamallee makiinaa waan natti fakkaata. Kan yaadutti. Fakkeenyaaf beenu baalee buunaa kaamiyooniidhaanii. Waan akkasii natti fakkaata. Sirrii danda'u. Kachamallee makiinaadha. Makiinaadha natti fakkaata. Akkuma Toyotaa fa'aa. Akkasuma akkuma Toyotaa akkuma Koronaa fa'aa. What? Koronaa fa'aa. What? Koronaa fa'aa. I'm sorry, what? Koronaa fa'aa. Korola. Akkuma Korola. Tun yeroo kana waa'ee koronaa saasaa oolluufi akkasumatti fakkaate. Daadhii maal jetta kachamallee maal? Kachamalleeni akkan beekutti akkam seete? Achirraa dhufe akka? Makiinaas amma FSR faa qaxaqqatumni isa guddaa sana isa qaxaqqatanidha inni kan isaanii. Kachamallee hojjetu. Kachamalleen kuni makiinaa isa baasii jennuudha baasii. Amma isa taa'amne Santa. Baata. Waan baay'ee fiddoo jechuun wanta xinnoo ifaan itti fakkaatan gaafa kana. Beekaa ijoon akka yaadutti gaa. Ratta maal ta'as keessa irratti sirratti. Ratta abbaa ratta maal taate? Kachamallee kanarratti waan ibsu waan baay'ee hin beeku. Kanarratti ulfaata. Maal si wayyaa ta'e hunduma isaa diddee? Maal si wayyaa? Wanta dirree wayii fiildii wayii waa tokko keessatti argamu natti fakkaata hin beeku. Bakka wanta waan keessatti argamu natti fakkaata kachamallee. Maal keessatti argamu? Kachamalleen bakka hidhaa waa tokko keessatti argamu natti fakkaata. Bakka hidhaa keessatti karchallee moo? Karchallee? Karchallee. Kachallee. Addis Ababa biyya kachamallee jechuun biyya hidhaa jechaadha. Biyya hidhaa otoo hin taane biyya hidhaa jechuu otoo hin taane. Akkas ta'anitti fakkaata. Karchallee kachamallee. Wantichi waliin laalaadha yeroo karaa murteessu danda'u. Meegaa isin darra daaniin itti dhiyaatee ture mee ati fixadhu. Kachamalleen an akkam beekutti. Inni mormii qaba waan ati jettu. An akka kottan ibsa. Barsiisaan isaa immoo nama deebii sirrii deebisee farrama mitiire. An amma danda'e yaala. Innaa kachamallee akkam beekutti baasiisa
ittiin biyyatti ittiin deeman isa akkasii ta'e daran levelii tokkoon yookiin sadarkaa tokko faaratti kan argamu baay'ee fiiguu danda'u jechuudha. Akkas barrisi na bira ga'ii jechuu barbaadeetu natti fakkaata gaafeeffuu barbaada. Modeeladha. Modeela konkolaataatti sitti fakkaata kachamallee waan jedhu. Kachamalleen makiinaa mataasaa danda'edha. Akkuma Toyotaa fa'a. Toyotaan bare akkuma maqaa biraandii konkolaataatti itti yaadda. Maqaa konkolaataatti garuu saffisa kan qabu jechuudha. Saffisaanii kan ga'uu danda'u. Akka kachamallee jechuun dafii saffisii na bira ga'ii jechuu yaadeeti. Akka kana yaada. Kachamalleen amma Volkswagen Germanitti oomishama. Toyotaan fa'a immoo Eeshiyaatti oomishamu. Jaappaan Hyundai fa'a isaan kun jechaadha. Kachamalleen eessatti oomishama itti yaadda? Modeela makiinaati erga ta'e eessatti tilmaamta? Ani bargit motorri isaallee silayyuu biyya biraadhaa gala. Iddoon inni galu meediin eessa akka ta'e hin beeku garuu biyya keessatti illee waan hojjetamuu danda'u waan akkas natti fakkaata. FSR irraa hojjetama jechaa turte dura. Dura makiina akkasii murmuranii hojjetu jedhama. Gaafa akkasitti haasa'u. Motorri isaa garuu meediin eessa akka ta'e eessa akka galu hin beeku. Caala maal jettee? Maal irratti? Malee isaan jedhe. Deebisee dhagaa makiinaa dheeraamsu. Tole egaa biyya kamitti oomishame jettee yaadda? Fakkeenyaaf Toyotaan fa'a Jaappaan fa'a akkasidha. Kachamallee Makinichi amma jira? As keessa jiru mini? Yaa'u tarii namoota hidhaa karchallee irraa itti bineet tarii namoota mana hidhaa fa'aa jechuu danda'a fakkaata isaa nama karsheellii jedhu kazaa chumarraan maqaan isaa karsheelliidha karchallee itti karchamallee itti qayyarame natti fakkaata. Kanaaf baay'inaan tarii namoota hidhamanii jiran fa'aa hojjetaadha yaada akka kootti. Tarii dhugaa isaan beeku garuu maaliif yeroo baay'ee gaafatu maqaan tokko moggoo waanuma tokko irraa tachaas moggaasu ni walitti maxxansu. Innaa karchamalleen tarii karsheelliidhaa dhufee waan tokko natti fakkaata. Haa ta'u gaafa Daaniin baasii isa biyyaa biyyatti deemudhee isatu deebisee isaaf harka rukutaa. Namni wayii anuu nan sukukkulee otuu isiniin jedhe nan sukukkulee yoo isiniin jedhe namni wayii maal jechuu isin barbaade isinitti fakkaata? Nan sukukkulee. Dhaga'een beeku garuu akkuma yaadutti nan sodaadhe waan jiru natti fakkaata. Nan sukukkulee nan sodaadhe. Na rifachiise jechuu akka barbaaduuti. Akkasitti nu badda. Na rifachiise. Oromoon jecha baay'ee qaba. Biyyaa biyyatti jechuun Wallaggaa fi Booranii fi Gujiin aasaansaa garaagara. Jechi kun irra caalaa karaa bahaan karaa naannoo Harargeedhaan beekama. Nan sukukkulee siin jedha. Karaa Harargeetti kan argamu na rifachiise jechuu barbaadaniiti natti fakkaata. Akkasitti yaada. Nan sukukkulee na rifachiise. Malee gara keenya hin jiru garuu akkasiin jedhama. Gara keessan gara. Horra. Malee gara keenyatti akkasiin jedhama. Hojii jechuun yeroo jedhee yaadummoo yeroo natti fakkaata. Tole haa ta'u. Mee gara keessanitti immoo maal jedhama? Nan sukukkulee jechuun ani isiniin deebisa. Biiziin ta'ee jechuudha. Kanaaf maal jedhama isin biratti? Biiziin ta'ee? Biiziin ta'ee maal akka? Horroo Ingilifumaan dubbatachaa. Hin dubbatu. Ingilifaanis hin dubbataa heddeetti dubbatamu jira garuu. Ammaaf hojii qabadheen jira jedhama. Xiqqoollee nan koommadhee jedhama achitti. Nan koommadhee jedhama. Isuma achiillee tolchitee hin beekne. Beeka garuu akkasii jedhama yeroo baay'ee. Hin qabamne hojii qabadheen jira jedhama. Yaa ta'u keetiin si qoree isa sanaa si qoree yaa ta'u. Mee namni naannoo Harargee yookaan namni bahaa dhufe tokko maalu nan sukukkulee har'a yoo siin jedhe maal jechuu sitti fakkaata? Nan sukukkulee jedhu baay'ee hirrifadhee jechuu isaati natti fakkaata. Nan rifadhe baay'ee rifadhe. Baay'ee rifadhee natti fakkaata. Nan sukukkulee nan rifadhe jechuudha. Akkas natti fakkaata. Mudatee beeka jechuudha. Mudatee beeku baay'ee maaliif ijoollee warra Tuulamaa hojii baay'ee walitti dhiyaanna warra Wallaggaa hojii baay'ee walitti dhiyaanna haga ammaatti warra Harargeen hin quunnamne jechuu fedheeti. Osoo natti dhiyaatanii irra baruu danda'ama tokko. Egaa irra caalaa warra Wallaggaatti immoo dhiyaata yoo ta'e nan koommadheen jedhan yeroo baay'ee.
nan koo madhee jechuun nan koo madhee dhiyaata isatti gaddee jira isin koo madhee akkasitti fakkaata. Nan koo madhee jechuun isatti atama warra Wallaggaa wajjin isin oollee jecha qabamte. Jechuun oola wanta akkasii baay'inaan sanatti fakkaatu beektaa garuu oola ijoolleen goddanyoonni kiyya jiru hiriyoonni kiyya jechuudha. Bareeda kanas of laaleera argatta rakkoon hin jiru. Namni tokko namni gara Harargee dhufee yookaan Harargeedhaa wal bartan tokko har'a nan sukukkulee tu siin jedhee maaliin ta'e siin jechuu sitti fakkaata? Nan dadhabee jedhu. Nan dadhabee. Nan sukukkulee jechuun nan ariifadhee. Nan ariifadhe. Natti fakkaata nan ariifadhee natti fakkaata. Ichaan amma isaanii dhaloonni kun gara Harargee hin taaneef kan natti fakkaatu hin dubbachaa jira. Asi mudateen beeku jechuun kun. Mudateen beeku jechuun kun yeroo jalqabaaf sirraan dhagee. Haa ta'u gaa tarii isinis yeroo baay'ee sukukkultu ta'uu danda'a. Deebii isaa garuu nima bartu waan yeroo hunda fayyadamtanidha. Dadhabdu ta'a jechuu keedha. Ati suma ofii kee deeffattetti harkisaa jirta. Jettee argadheersa jedhamu tilmaamachuuf jedheenidha. Deeffattetti harkisaa jirta. Wallaalu sukukkuluu jechuun. Ani maalirraa ka'een tilmaamee uwwii wanta jedhu gaafa yaaddu dadhabbii wanta ibsituu fi uwwii nan sukukkulee gaafa jettu uwwii nan dadhabee wanta jedhamuttiin jechitti ishee fuulduraarraan fudhadhee siin jechuu godha. Yaa ta'u amma tokko itti dhiyaata kee garuu walakkaayyuu siif hin qabnu walakkaayyuu siif hin qabnu garuu deebisaa sirriima isaa hin bartaa jechaadha. Waan yeroo hunda afaan biraatiin jennudha jechi kuni waan ta'eef keenyaan maal akka ta'e hin bartu yeroo hunda deddeebisnee waan jennuuf waan sana keessa waan oolluuf jechaadha. Of laalleerraa bartu sinitti himu. Anoo har'a nan sukukkulee yoo siniin jedhe maal jechuu sinitti fakkaata? Nan sukukkulee. Jedhame nan sukukkulee dhimeessa? Namni gara Harargee yookaan bahaa dhufe tokko nan sukukkulee yoo siin jedhe maal jette? Nan sukukkulee jechuun tarii. Iskii koo itti ayyaada. What? I swear to God, you will be hospitalized. Jecha kanallee gurraaniyyuu warra hin dhagee garuu afaanuma Oromoo kana keessa jira ture. Dhuma keessa biyya alaatti bitaan dhufe. Nan sukukkulee nan sukukkule nan dadhabeedha. Nan dadhabe. Okay, tilmaama gaariidha. Eeshi Abbabaa Rataa maal jettu? Jechi kun naaf haaraan haaruma nagee maqaan isaa. Nan sukukkulee yoo siin jedhe namni Harargee wayii callettee ma dhiistaa? Yaa'u tilmaamumaanillee maal ta'e jettee yaadda? Tilmaamaan maal jedhee yaadda nan sukukkulee jechuudha. Ani har'a sukukkuleen jira. Tu siin jedhe. Aareen jira. Narraa aareen jira jechuudha. Aareen jira. Sukukkulee jechuudha. Aareen jira. Aareen jira. Sukukkuleen jira nan sukukkulee har'a. Aareen jiraani belbeleen jiraata. Nan belbeleedha manatti fakkaata. Akkasitti beekan aariin nan belbeleedha. Nan belbelee. Yeroo baay'ee namoonni iddoo sana caatii midhaan isaa fayyadamanii gaafa dhabaneedhaan dabbarameen jira jechuudha fakkaata. Nan sukukkulee jechuudha. Jimaan aadaadhaan waan beekamuu fi yoo jimaa dhabee irraa ture. Sukukkulee jechuun dabbarameen jira sadanii fakkaata. Akkasitti yaada. Atau dan sekali gaariidha kunillee. Nan sukukkulee na yaala ammas. Dandeessa jechuun isuma duraallee yoo sanaan sii qabannu. Sanumaan qabadda. Nan dadhabe. Okay ati aarii. Nan aaree akkasitti fudhadhan garuu yaa hin beeku jechi sarri naaf haaraallee waansa. Haa ta'u bakka of laalleerraa argattu deebisaa. Deebisaa of laalleerraa argattu maal jechuu akka ta'e jecha kana afaan biraatiin deddeebitanii fayyadamtu yeroo baay'ee. Deddeebitanii fayyadamtu. Afaan Oromoodhaan akkas ta'uu isaa hin beektanii jechaadha. Nan qaanee jechuu barbaade. Nan qaanee jechuudha. Yeroo baay'ee qaana'uu deddeebistee fayyadamtaa? Haasaa keessatti yeroo baay'ee haasaa keessatti yeroo haasoftu. Nan saalfadhee. Nan dadhabee. Jechuun yeroo baay'ee namni dhiifama kan irra deddeebi'ee gaafa akkas taatan jechuun yeroo baay'ee dhiifama lafan deemutti
asitti dhiifama keetti ammoo iddoo kanatti yeroo baay'ee dhiifama nama gaafata maaliif tarii taaksii keetti namatti bu'uun jira yeroo guutuu yeroo yaadu kana Nambeeleeta. Yerootti saayitii isa yaadannaa hin jiru. Saayitii kursiitti nambeelee. Sukukkule nambeelee. Ani irraanfadhe waatu. As yeroo baay'ee waan irraanfatte itti fayyadamu. Sukukkule yeroo baay'ee. Nan dadhabeen ta'a. Approximately itti dhiyaata garuu deebisa sirrii tolchitanii bartu. Afaan biraadhaan waan fayyadamnuuf jechicha. Afaan biraadhaan akkasiin ta'ee jenna. Afaan Oromoodhaan sirriitti akka kanaa jenneen fayyadamnu. Walii galle? Anyway, biiziin ta'ee jechuudha. Ani biiziidha yookaan immoo iddoo biraatti ko'oo madhee jecha yeroo itti fayyadamnu jira. Sukukkuleen jira jechuun baay'ee biiziin ta'e waan qabee waan dhiisu wallaaleen jira jechuudha. Walii galle? Egaa sukukkuliin. Aangooti siiquu tokko akka deebichi. Amma itti siiquudhaaf falmattaa. Deebii sirrii yoo arganne itti siiquuf ganaa. Barsiisaan ikkoo deebiin biiree jira yoo ta'e aayoonni itti siqee jira dheelaatu ni danda'a. Yaadamu. Kanaaf itti siquunis maalis hin ta'u amma isa deebisii kenne fudhadhu isa fudhadhu of laalte keessatti miti. Amma yeroo baay'ee barnoota irraa waan tokko irraa hin sukukkulta guyyaatti yeroo meeqa sukukkuluu dandeessa biizii taataa jecha biiziin ta'ee har'a biiziin ta'ee jira jenna miti yeroo baay'ee jecha kana deddeebistanii fayyadamtu siin jedhe. Yeroo baay'ee. Garuu nan sukukkule yeroo namni heddu si mudatee hin beeku. Takkaayyuu dhaga'ee. Argee deemee mucaan argee deemee. Sana biyya jiraachuun barbaachisaa jira. Afaan tokko baruuf jecha. Amma of laallee irraa bartanii appilaayi gochuu dandeessu. Harargee deemuu hin qabdan. Guddaa galatooma. Shaayyeessis guddaa galatooma. Waan hafee qabdu. Wanta fi jabaadhaa nu jiraadhaa isiniin jenna. Gaaffii ulfaataa naman gaafatiin jechuun barbaada. Ulfaata nama. Natti ulfaanne inni har'aallee bareedaadha. Yeroon argu garuu baay'ee ulfaataadha akkasitti yoo yaanan immoo. Nama bareedaadha. Galatooma ulfaata. Isinis galatooma. Xumurreerra guddaa galatoomi yaada addaa boo qabadha. Yaadni addaa yoo qabadhe FIB'oonti irraa bareedu tokko yoo jiraate ofii magaalaa keenya keessatti iddoo abbaa keenyaati haala hin taaneen yookiin sarbamuudhaaf illee keessaa fagaataa dhufnellee uummanni Oromoo beekee gara magaalattii kanatti qubachuu eegalee jira jechuudha. Haalli kun immoo jabaatee itti fufuu qaba jechuudha. Gara biraatiin immoo gara miidiyaa kanaatiin miidiyaan akka FB jajjabaachuu qaba jechuudha. Miidiyaa Oromooti jajjabeessuu qabna jechuudha. Kanaafuu isinillee warri FIB haala gaariidhaan dhiyeessaa jirtu gaafii kanaan caalu yookiin caalmaa akka qabu isaa laaltanii namoota adda addaa gaggaafattanii yookaan immoo I think yoonnaa qabdu SMS qabdu natti fakkaata namni isa isinirratti barreessa isiniif ergaa isa immoo isinii yoonna gootanii uummataan ga'uu qabdu jechuudha. Yaada SMS'dhaan nu bira dhaqqabus. Yaa ka isin bira dhaqqabu uummataan ga'uu qabdu jechuudha keessa. Nuni ga'uun dhiisnu isinis erguun dhiisina. Nus hin dhiisnu yaalla matakkoon isinis hordofna jenna. Jajjabaachuu qaba miidiyaan kun. Faadhu guddaa galatoom. Galatoomeetis. Miidiyaa FIB ደግሞ baay'ee jaallanna aadaa keenya kan guddisaa jirudha guddaa galatoomaa isin jenna. Thank you guddaa galatooma. FIB'n guddaa galatoomaa isin jenna. Akkuma Hin jaallannallee bukkeellee dhaabbannan deeggarraa beekumsaaf dandeettii qabnu bukkee dhaabannee miidiyaa keenya addunyaa irratti akka beekamu gochuuf yaalii guddaa goona jedhee yaada. Booddee immoo gaafa kanarra miidiyaan keenya addunyaa irratti gaafa inni mul'ate maaliif miidiyaa keenyatu mul'ate jechuun hawaasa keenyatu mul'ate afaan keenyatu guddate jechuudha. Maaliif afaanni keenya guddate jechuun immoo addunyaa wajjin tokkoomee akkuma har'a Ingiliffaan fayyadamaa jirru addunyaa hunduma irratti ifaa taane jechuudha. Kanaaf inni guddaan immoo afaan keenya kana gabbisuuf yookiin guddisuuf gahee guddaan inni jiru miidiyaa kana bukkee dhaabbachuudha. Inni guddaan
dandeettiidhaan amma dandeenye tuffachuu osoo hin taane amma dandeettii keenya bukkee dhaabbannee jabeeffannee yoo qabanne miidiyaa keenya jechuun nuun ibsa waan ta'eef miidiyaa keenya bukkee dhaabbannee miidiyaa keenya addunyaatti mul'isuu qabnaan jedhan kanan dhaama uummata keenyaaf. Baay'ee isin jaallannallee. Ajjettani waa'ee Abbabaa Rattaa maal? Abbabaa Rattaa irratti ta'ee ragaa. Irratti hin jiraachudha. Galatooma. Akkam ture of laalleen keenya baay'ee akkatti bohaartan akkatti bashannantan homaa shakkii hin qabnu. Nansu Kukkulee keessattuu baha naannoo karaa Harargeetti kan beekamu Nansu Kukkulee namni yoo inni jedhee baay'een biiziin ta'ee isa jenneen Ingiliffaan fayyadamudha jechaadha. Waanan qabee waanan dhiisu wallaalee Nansu Kukkulee jedhama jechaadha. Kuni iddoo tokko tokkotti nan ko'oo madhee ko'eessan ta'ee kan jedhuun bakka buufama. Keessattuu naannoo gara lixaatti yookaan immoo gara Wallaggaatti ko'eessadha yookaan biiziidha kan jennu ko'eessadha ko'oomeera jedhama jechaadha. Akkasuma giddu galeessa kanatti illee jecha kanaan beekama. Gara Harargeetti yoo deemtanii Nansu Kukkulee jira har'a yoo namni isiniin jedhee baay'ee biizii ta'ee jira waan qabee waan dhiisu wallaalee natti baay'atee dhimmi natti baay'atee ajandaan natti baay'atee yookaan hojiin jiruun natti baay'atee jechuudha. Nansu Kukkulee jechuun gaaffiiwwan keenya torban kana isaan kana turanii egaa akkatti bohaartan wayis akka irraa baratan homaa shakkii hin qabnu. Hirmaannaa keessan 74 irratti hirmaannaa keessan nu waliin tureef guddaa galatoomaa isiniin jenna. Kan torbanii isinii keenye adda baana jechaadha. Guyyaan goototaa Eebila 15 kan barana kabajame yeroo meeqaffaa fi kan inni kabajame ishee kana torbaniif nu deebisaa 44 irratti abbaan dura deebise ammas kaardii abbaa dhibbaa kan injifatu ta'a jechaadha. Shinnigaatti wareegamaniiti eega sana guyyaa sanaa kee yaadatama jechaadha. Wareegama shinnigaa yaadannoon isaa waggaa waggaan gaggeeffamu kun yeroo meeqaffaa fi deebisaa karaa 44 SMS keenyaan nu barreessaa isiniin jenna. Turtii gaarii akka waliin taasisnee homaa shakkii hin qabnu. Torban gaaffiilee biroon waliin bohaarraa waliin turtii taasisna. Torban bareedaa torban injifannoo akkasinii ta'u abdii keenya hawwii keenya guddaadha. Nagaa ta'a namoomsaa Admaasuu akkasuma ogeessa kaameeraa Seenaa Lammii wajjin waliin turtii taasisneerra waan waliin turtaniif guddaa galatooma. Nagaatti.